Bakka jalqaba. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleeyyan keenya bakka jirtan hundattuu, warri biyyaatis warri biyya alaa adda addaa jirtan, biyya jirtanis, salaamni Rabbi keenya irraa isin haa gahu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuhu isinin jedha. Egaa hunda keenyattuu ga'ee jira. Obboleessi keenya guddaan, aalimni keenya guddaan, Doktor Abdushakuur rahimahullahu wa gafara lahu nurra gara akhiraa deeman jechuu nama keenya hundattuu gahee jira. Kulliin keessan quba qabdanii. San irraa akka ka'e komiteen lajnaan godhamtee waan ijoollee isaaniitti yaadahuudhaaf godhamte jechuu waan quba qabdaniif, namoonni amma isin agartan kuni ka asitti wal ga'an kuni komitoota sanii nam torba. Isaan kun har'a gartee yaada ofii ummata keenya bakka jiranitti, biyya jiran hundatti isinitti geessu waan barbaadaniif, bakka nurraa bu'aa jechuu nam tokko tokko dowlaa jiran hundarraayyuu nam tokko tokko akka beeku, akka silaa beeknutti kaanii isintu waliin gahaa ja'a. Akka nu komannetti illee nu namu tokko tokko, nama tokko, lama, sadi haguu beeknutti bakka hundarraa maqaa keessa dubbachuu waan barbaanneef nu dhageeffattanii jennaa nu dhageeffadha. Biyya Wilaayat Mutahidaa irraa, Imriika irraa kan maraxannee jirru Sheek Abdurrahiim Fiifaa, Sheek Bashiir faa, Sheek Kamaal Ahmad faa. Jarrin kana duratti waan lakkoofneef kaanii isintu irratti ilaallataa. Amaanaa keenya akka biyyi nutti kenniteef ummata kanatti biyya Ameerikaatti isinirra kenne uf gurmeessaatii akka ta'etti nama ta'u isintu wal beekaa laalaatii amaanaa tan nurraa fuudhaatii bakka jirtanitti gurmeessaa waan irra geettan komitee karaa kanaatiin nu qajeelchitan jenne. Akkuma isaan warra Dabuu Afriiqiyaa jirullee namni irra nuuf har'a nuuf mul'ate Jamaal Guutuu kan jedhamu, Abdulkariim Muhammad, Sheek Ali Hussein Hassan, Hussein Hassan Hajifato. Jarriin kana waan beeknuuf kaan isintuu wal beekaa. Akkuma mareef dubbatame kana jarriin kanarra amaanaa nuuf kennee jirra. Amaanaa biyya nurra keettee isaanirra kennee jirra. Akkuma kana isin wal gurmeessitanii waan isinitti anjee karaa komitee kanaatiin booda akka nu beeksisan jechaadhaan. Akkuma san Landanis Sheek Yusuf Nuuree, Sheek Yusuf Nuuree maami? Doktor Yusuf Nuuree isaanirratti nama isaanii wajjin jiru wajjin akkuma kana, akkuma amma dhageettan kana isaanittis gartee achirraa isaan maratannee isaan nama ta'utti waan nu isaan beeknuu fi ka isaanitti wajjin jiranis laalanii akkuma amma jedhame kana gartee kurfeessanii waan danda'ameen wajjin dhaabachuu amaanaa isaanitti geessine jechuudha. Akkuma isaan obboleeyyan keenya warra Kiiniyaa jirullee Sheek Ali Jimmaa irratti Sheek Muhammad Daawud faa, Sheek Muhammad Waadoo isaan wajjiidhaan gartee amaanaa tana isaanitti kenninee waan jiru wajjiin wal gurbeessanii akka gara komitee sanaatiin nu geessan jechaadha. Akkuma isaan obboleeyyan keenya warra Dubayiin jirullee namni amma nuuf mul'ate Sheek Muhammad Saafii fi Sheek Ibraahimi, Sheek Doktor Abdul Wahaabi ummata kanatti gartee amaanaa nutti kennan isinin kenne isin nama wal wajjiin akkanatti akkuma nu uf qopheessaati gara kan qopheessaa jecha. Akkuma san warra Qaxariin jirus Sheek Askandar wa Sheek Muhammad Thani wa Sheek Muhammad Sani wa Muftii jarriin kanatti amaanaa asin durallee beeksifnee jirallee ammas amaanaa daballiidhaa komitoonni kun itti geessanii jiranii warri isaan jiru karaa isaaniitiin warri kun warra biyyi maraxateecha waan beektaniif waliin tasii goone akka dalaynu nu gargaartan jechuudha. أما مملكة العربية السعودية، الدكتور عبد الجليل والدكتور عثمان عبد الله والشيخ غزالي warreen kun warra aasimota as jiru akka Riyaad, akka Taa'if, akka Jeddaa isaantu nama beeku irratti amaanaa tana geessa. Nu gara kennaan uummata kana irratti kennine gara isaaniitti waan eeyna jechaadha. Itti nu haa ga'u jechuudha. Turkiyatti ammoo Doktor Abdallah fi wa Doktor Abdul Fattah nama isaanii wajjin malu dabalatanii isaantu karaa isaaniitiin isaanitti amanaa kanaan durallee geessine. Akka itti nu geeffamee itti ni jira jechuudha. Austraaliyaa ammoo Sheek Kamaalii fi Tamaam isaanitti amaanata nageessinee jirra. Labsi keenya kun akka isaan bira nu gahu hin kajeella. Waan danda'amaniin isaan wajjin warra wajjin jiran san warra wajjin jiran wajjinuu akkuma isin gartanii gara komitee kanaatiin wajjin gargaarsi akka godhamu jecha isinitti beeksifne. Warri ammoo biyya keessaa bor bayaana waan barbaadu isiniif baafna. Akkaataa itti sochoonu walgeettiin tartiibni godhamee jira, akka itti socho'amu godhamee jira. Waan ammoo komiteen amma miftaaha waan ittiin bantu, waan itti gartee dalagin jalqabbiin, abbaan yoo waan namatti waamu kana ufiin jammaruu qaba. Akkuma aayaan Rabbi jettu, "Yaa ayyuha alladhiina aamanu lima taquuluuna maa laa taf'aluun." Ufii jammarree namnis gartee akka jedhuuf jecha waan amma hisaabaan bannu komiteen kun waan lafa kaahan obboleessi keenya Ustaaz Sufyaan isiniif dabarsee, akawantii illee wajjin isiniif dabarsee, waan hafe inni itti guutu isaaf dabarsa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhageeffachuu keessaniif galatooma. Nagaa Rabbi keessa nu jiraadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayyee, bakka qabu asuma jira. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Akkuma beekamu Dr. Kamaal dhaamsa dhaamanii jiru. Gareen as jiru kun namuma qofa gaafachuu osoo hin ta'in waan qaburraa, waan Rabbi kenneefirraa gumaachuun dirqama jalqabbiidha. Isa jalqabaa jennee waan jalqabneefi gumaacha gumaatame isinii ibsina. Isaan Sheek Kaamil akkuma argitan qarshii 100,000 baniinsaaf nuu kennanii jiru. Umar akkasuma qarshii 100,000 baniinsaaf nuu kennee jira. Yaaquub, obboleessi keenya Yaaquub birrii 100,000 baniinsaaf nuu kennee jira. Anis birrii 50,000 kennee jira. Sheek Siraaj birrii 50,000 kennanii jiranii. Mashaayikni kennaa isinii baniinsa akka isinii ta'u waan qabnurraa jedhanii qarshii 20,000 20,000 nuu kennanii jiru. Du'aa'ii teessan isinirraa feenaa. Sheekota keenya Rabbiin umrii isaanii nu haa qusatu. Hundi keessanuu waan dandeettaniin iftitaahaaf wanni ta'u birriin 440,000 garee nama torbaa kanaan amma galii ta'ee banama jechaadha. Baankiin itti galu baankii sadii. Qabeenyi bakka maratti guuramu sun hundi isaatu kallattiidhaan baankii sadiin kana qofatti gala. Iddoo tokkottuu galuu hin danda'u. Gareen gara mararraayyuu waa galchu kun baankii sadiin asirratti lakkoofsa isaanii isinii himu kanarratti galcha jechaadha. Tokkoffaan Baankii Daldala Itoophiyaati. Lakkoofsi isaa 1,033 43 81 93 9. Irra deebi'aa, 1,033 43 81 939. Kun Baankii Daldala Itoophiyaati. Baankiin Oromiyaa International Bank lakkoofsi isaa 36 10 4 6 6. Irra deebi'aa, 36 10 4 6 6. Baankii Gamtaa Hojii Oromiyaa 10,052 89 10 63. Irra deebi'aa, 10,052 89 10 63. Baankiin sadiin kun kan amma baname jechaadha. Yeroo ammaa kanatti baname. Wanni ergamu hundinuu asirratti ergamaa. Interest freedha, baankii dhalarraa bilisaati, isarratti gala jechuudha. Gaafiilee adda addaa yoo qabaattan kallattiidhaan Dr. Kamaalitti bilbiltanii fardiidhaan namni gaafachuu barbaaddan isaan gaafachuu hin dandeettanii. Akkasumas waan guyyarraa gale immoo gabaasa kan isinii goonu ta'a jechaadha. Majmu'aan kun, gareen kun akkuma jirutti taa'ee kan gabaasa godhu ta'a. Warra baankii kana banan keessaa nama afuriin baname. Tokkoffaan Dr. Kamaal, Sheekh Mahmud, akkasuma obboleessa keenya Yaaqubi gara kana sadiin jira jechaadha. Ka Baankii Gamtaa Hojii Oromiyaa gara sadii fi Umar dabalatee nama afuriin jira. Baasiin tokko ka bahu hin jiru, bilookiidha. Nama afuriin kun haga gatiin isaa beekamee, wanni gale beekamee gabaasa isinii goonutti bakka sanitti hundaa'ee ta'a jechaadha. Namni hundinuu hayyoota biyya keessan jiran warra maqaan isaanii reefii dhoofne san hunda isaaniititti achitti galii ta'a. Gara gara akka hin bittinnoofne akka humna tokkoon waa dalagnu goona. Warri biyya keessa jirtan ammoo guyyaa gabaabaa keessatti gareen kun nama ofitti dabale qaba. Hayyoota biyya keessa jiran, beektota, dureessota, ulamaa'a, du'aata keessaa nama ofitti dabale qaba. Kana ammoo waliin dabalamnee. Ka gabaasa isinii goonu ta'a. Wanni biraa guyyarraa televizoona irraa hin dabarsinaa, Hamilton TV'n hin dabarsaa, Nurral Hudaan hin dabarsaa, waan irra oolle guutuu isinii dabarsinaa, miidiyaan jira. Garee WhatsAppiitii fi waan adda addaa immoo gareen kun hidhee waan dabarsu gabaasa isinii godhee deema. Programni keenya sagantaan keenya kanumaan goolabama. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.